Akka moltan daawwattoota kabajamtoota keenyaatti barri sagantaa Afaan Oromooti irraa oduu galgala kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Oduu galgala kanaatti wajjinis aantii ni mammadde. Hooggantoonni paartii badhaadhina naannoo Hararii fi naannoo Tigraay dhalattoota Tigraay magaalaa Harar keessa jiraatan waliin haala yeroo irratti mariin xiyyeeffatu gaggeessanii jiran. Waltajjiin marii akkanaatti ofiinsaan yeroo birootis jiraachuun akka barbaachisu waltajjicha irratti ibsamee jira. Gabaasni kan Hidaayaa Fu'aadii bal'inni isaa keetti aanu dhiyaata. Guyyaa kaleessaa dhalattoota naannoo Tigraay kanneen naannoo Hararii keessa jiraatan waliin mariin haala yeroo biyyattii irratti xiyyeeffate taa'ameera. Marii kanarratti hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa naannoo Hararii obbo Abdul Jabbaar Mohaammad, ministeer deetaan ministeera barnootaa aadde Hurriyyaa Alii Mahadi, hoggansi olaanoon paartii badhaadhinaa naannoo Tigraayirraa fi hoogganaan waajjira misooma indaastirii bulchiinsa magaalaa Finfinnee Dr. Muluqan Habtootii fi kanneen biroo irratti hirmaatanii jiru. Yeroo kanatti hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa naannoo Hararii obbo Abdul Jabbaar Mohaammad akka jedhanitti humni juntaa raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa irratti tarkaanfiin fudhatee gocha biyya ganuutiif gara jabinaa fi bineensummaa ta'uusaan juntichi kan uummata Tigraay fi Tigraay bakka hin buune ta'uu himanii jiru. Qindeessaa paartii badhaadhinaa naannoo Tigraay fi hoogganaan waajjira misooma indaastirii bulchiinsa magaalaa Finfinnee Dr. Muluqan Habtuu gama isaaniitiin hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraayitti raawwatamaatiin hin jiruu fi miidhaa juntichi bu'uuraalee misoomaa naannichaa irratti fidee fi haala yeroo naannichaa irratti dhalattoota naannoo Tigraay fi ibsa laatanii jiru. Hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti qaamoleen nageenyaa waliin ta'uudhaanii fi nageenya mirkaneessuu fi yakka ittisuu fi yakkamtoota seeratti dhiyeessuudhaa fi sochii taasifamu keessatti gahee gama isaanii akka baatan dhalattoota kanneeniif waamicha dhiyeessanii jiru. Hirmaattonni marichaatiis gama isaaniitiin uummata Tigraay fi TPLF garaagara ta'uu isaanii ibsuudhaan qaamoleen juntaa deeggaraatiin hin turan uummata Tigraay bakka kan hin buune ta'uu ibsanii jiru. Hirmaattonni kunneen itti dabaluudhaanis raayyaan ittisa biyyaa kanneen uummata Tigraay keessaa bahe ta'uu isaatii fi maatii uummata Tigraay ta'uu ibsuudhaan mootummaan hojii yakkamtoota seeratti dhiyeessuu cimsee itti fufsiisuu qaba. Uummanni Tigraay ammoo maqaa TPLF'n salphachuu hin qabu jedhanii jiru. Yaadota mana keessaa kaanii fi hoggansi paartii badhaadhinaa iddoo lameen ibsa itti laatanii jiru. Guyyaa kaleessaa marii gaggeeffameen hoggansi paartii badhaadhinaa naannoo Harariitii fi kan Tigraay akkasumas dhalattoonni naannoo Tigraay naannoo Hararii jiraatan hoggantoonni aanaaleetii fi qaamoleen dhimmichi ilaallatu biroon irratti hirmaatanii jirum. Hidaayaa Fu'aadiitu gabaasee. Galii mootummaan argachuu qabu akka harkatuuf sirna galii sassaabuu ilaalchisee seera jiru fooyyeessuu fi cimsuun seera maleessummaa to'achuun galii birbaadamu mootummaan akka harkatuuf hojjetamaa jiraachuu abbaan Alangaa waliigala naannoo Hararii fi abbaan taayitaa galiiwwan naannichaa beeksisee jira. Galii sirnaan walitti sassaabuuf karoora duulaa ji'a sadii bahuun guyyaarraa muddee torba irraa jalqabuun gara hojiitti seennamuun ibsamee jira. Gabaasni kan Iyyuul Tsaggaayeeti. Bal'inni isaa keessaa nu dhiyaata. Imaammata mootummaan baasuu hojiirra oolchuun tajaajila uummataa guutuu fi fayyadamaa taasisuuf gibirri hawaasarraa sassaabamuu murteessaadha. Qaamolee hojiilee kamiyyuu keessatti hirmaatan gibira kafaluun immoo dirqama isaaniiti. Kanumaan walqabatee qaamolee yookaan hojjettoonni gibiraa sassaaban kallattii labsiin biheen bu'uura godhachuudhaan hojii isaanii ni raawwatu. Hawaasni galii fi tajaajila argaturraa taaksii baatii irraa nagahee fudhachuu qaba jechuudhaan abbaan Alangee Olaanaa naannoo Hararii obbo Ayyuub Ahmad dubbataniiti jiru. Hawaasni qaamolee daldalaa gibira kafalan qofarraa waa bitachuu fi fayyadamuu akka qabus yaadachiisaniiti jiran. Hawaasni daldala seeraan alaa irratti hirmaatan gara seera qabeessaatti dhufu akka qaban himuudhaan kanaan alatti tarkaanfiin kan irratti fudhatamu ta'uu ibsaniiti jiru. Hawaasa daldalaa galii argachaa gibira hin kafallee adda baasuun barbaachisaa ta'uu eeruudhaan daldaltoonni murtii gibiraa isaan bira erga gahee kafaluu akka qabanii fi yoo komii qabaatan immoo komii isaanii dhiyeeffachuu ni danda'an jedhaniiti jiru. Bara baajataa dabree keessatti galii sassaabuuf karoorfame walitti qabuu hin danda'amne kan jahan itti aanaan itti gaafatama abbaa taayitaa galiiwwan naannoo Hararii obbo Khaalid Abdii bara kana hanga yaadametti walitti qabuudhaaf hojjetamaa kan jiru ta'uu ibsaniiti jiru. Magaalaa keessatti iddooleen abbootii qabeenyaatiif kan kenname ta'uu kan yaadachisan hoggaa ta'u qaamolee kunneen yeroo dheeraa osoo gibira hin kafalin hafuu isaanii beekameeti jira jahaniiti jiran. Kallattii kaayameen ji'a sadii keessatti akka kafalan kan godhamu ta'uu isaas ibsaniiti jiru. Daldaltoota seeraan alaan manneen qalmaa rooga albuudaatii fi hojiilee gibira itti kafalamaa hin jirre irratti muddee torba irraa eegalee gara seera qabeessaatti akka dhufan kan godhamuu fi galii akka guddatu ni hojjetama jahaniiti jiran. Koreen hundaa'ee muddee torba irraa eegalee gara hojiitti akka galaman taasifamee jira jahaniiti jiru. Naannoo Hararitti buufata qormaataa 28 qormaanni kutaa 8ffaa guyyaa irraa kennamuu jalqabamee jira. Qormaaticha mana barnoota Raas Mokonninitti kan jalqabsiisan hoogganaan biiroo barnoota naannoo Hararii obbo Muktaar Saalii akka jahanitti
baratoota xuma afurii fi dhibbalamaa fi kudha sadii qormaata fudhachairratti akka harkaman ibsanii jiran. Qormaatichaaf buufata qormaataa 28tti qophiin taasifamuu ibsuun kallattii ministeerri barnootaa fi fayyaa kaa'in tamsaa'ina vaayirasii koronaarraa of eeggannoo gochuun qormaanni jalqabamuu ibsanii jiran. Qormaatichi bifa milkaa'ina qabuun akka xumuramuuf qaamoleen dhimmichi ilaallatu hundinuu itti gaafatame irraa eeggamuu bahuu akka qaban ibsanii jiran. Miidhaa tamsaa'inni vaayirasii koronaa dinagdee irra geessise dandamachiisuuf hojiileen gabaa tasgabbeessan hedduun hojjetamaa turuu ejensii misooma daldala naannoo Hararii beeksisee jira. Ejensichi oomishaalee bu'uuraalee jireenyaa irratti gatii sirnaan ala dabalamaa jiru to'achuuf hojjechuu irratti akka argamu ibsee jira. Gabaasni kan Heenoo Girmaatii bal'inni isaa akka itti aanu dhiyaata. Vaayirasiin koronaa muudachuutti aansuun dhiibbaa tamsaa'uun dhiibichaa roga hundaan geessisu ittisuu fi hir'isuuf hojiileen dandeessisan garaagaraa hojjetamaa jiraachuun ibsamee jira. Kanneen jidduu dameen daldalaa tokko yogguu tahu vaayirasichi muudachuu isaatiin qaala'insi gatii fi meeshaalee bu'uuraa jireenya ittisuu hir'isuu maloonni dandeessisan hojiirra oolutti akka jiran kan ibsan itti gaafatamaan ejensii misooma daldalaa naannicha Obbo Abdul Fattah Ibrahim akka jedhanitti dameen daldalaa dhuunfaa meeshaalee bu'uuraa jireenyaa hawaasni guyyaa guyyaan itti fayyadamu qaraxarraa bilisatti gara biyyaa akka galchan haalli mijaawaan uumamuudha kan dubbatani. Kanaan dabalataatti hanqinni simiintoo damee konistiraakshinii muudate tasgabbeessuuf simiintoon gara biyyaa akka seenu taasifamaa jiraachuu kan himan Obbo Abdul Fattah vaayirasiin koronaa muudachuun wal qabsiisanii meeshaalee bu'uuraa jireenyaa hawaasni guyyaa guyyaan itti fayyadamu dhoksanii fi maankuusaatti walitti qabuun qaala'insi gatii fi hanqinni akka muudatu kan taasisan daldaltoota of jaalatan irratti hordoffii fi to'annoon taasifamuudha tarkaanfiin fudhatamaa akka jiru simanii jirani. Waldaaleen daldala shammattootaa meeshaalee bu'uura jireenyaa hawaasaaf dhiyeessuun dabalataan dhiyeessii meeshaalee biroo irratti akka bobba'an taasisuun gabaa tasgabbeessuu fi hawaasni gatii madaalawaan akka fayyadamu hojiileen dandeessisan hojjetamaa jiraachuus ibsanii jirani. Meeshaalee bu'uuraa jireenya hawaasni guyyaa guyyaan itti fayyadamuu danda'u kanneen gatii hin malle dabalanii fi oomisha dhoysan gochaa akkanaa irraa akka of qusatan kan hubachiisan Obbo Abdul Fattah qaamoleen haqaa gama kanaan xiyyeeffannoon akka hojjetanis ergaa isaanii dabarsanii jirani. Namoonni hubannoo dhukkuba HIV/AIDS irratti qaban guddisuuf xiyyeeffannaa itti gochuu akka qaban waldaan HIV/AIDS Tasfaa Biraan Harar beeksisee jira. Tamsaa'ina vaayirasichaa ittisuuf hojiileen bal'aan hojjetamu biiroon eegumsa fayyaa naannoo Harar ibsee jira. Alam Gammachuu bal'ina oduu kana akka itti aanu dhiyeessiti. HIV/AIDS dhukkuba of eeggannoo dhabuun kan nama qabuu fi dargaggoota humna oomishaa ta'an irratti miidhaa olaanaa dhaqqabsiisaa jiraachuun isaa kan dagatamu muti. Hubannoo namoonni HIV/AIDS irratti qaban guddisuu fi gabbisuuf iddoo filachuun barbaachisaa akka hin taane kan himan hojii gaggeessituun waldaa HIV/AIDS Tasfaa Birhaan Aaddee Dinbaroo Hadaggu dhimma HIV/AIDS irratti iddoo kamittuu barsiifamuu qaba jedhu. Sadaasni 22 guyyaa HIV/AIDS jedhamuun ni kabajama. Ta'us guyyicha qofa eeganii kabajuu fi yaadannoo taasisuun gahamotis jedhanii jiru Aaddee Dinbaroon. Ilat kalat ነገሮች እየተበላሹ ንግድ አህዳር 22 ስለደረሰ HIV ቀን ተብሎ ሊከበር አይገባም ምክንያቱም እኔ ጉያ ጉያ ወንቶኒ በዳጅሩ ድርቀመ ሰዳስኒ ዲደሚ ለመቆፍቲ ጉያ HIV AIDS ጀደሚ ከበጀሙ ሂንቀፍ ሰበቢ ኒሳቲስ ዲመ HIV AIDS ረቲ ዶ ከሚቱ በርሲፈሙ ቀባ ተሪ ሰዳሳ ዲደሚ ለመ ጉያ HIV AIDS ጀደሚ ከበጀሙን ኢሳ ኦፍ ደጎኖ ኬስ አከ ሂንገልፍ ኑገርጋራ ta'us hojiileen hin hojjetamin hedduutu jiru. Fakkeenyaaf sadaasa 22 yommuu guyyaa HIV/AIDS kabajnu namoota meeqatu qorannoo taasisee of beeke yoo jennu baay'ee gadi aanaadha. Hojiilee fi tattaaffileen HIV/AIDS ittisuuf taasifamu waggaatti guyyaa tokko qofa ta'uu hin qabu kan jedhan Aaddee Dinbaroon kabajamuun ayyaanicha beeksisa miidiyaaleedhaan kennamuun alatti hawaasaaf faayidaan qabu gadi aanaa ta'uu himu. Miidiyaalee fi qaamoleen dhimmichi ilaallatus xiyyeeffannoon hojjechuu qabus jedhanii jirani. Inda Harari kallal FM'n illee naama saggina nu waddaa.
Akkanaanno Harariiti FM Harar galateeffachuun barbaada. Ta'us garuu sagantichi itti fufiinsa qabaachuu qaba. Yoo jedhame namoonni HIV AIDS dhiiga isaanii keessa jiru eessa jiru kan jedhuu fi namni biiroo keenya beekuu waan jiruyyuu natti hin fakkaatu. Garuu seektaraalee hundi dhimmichi isaan ilaallata. Yoo xiqqaate biiroo qabaachuu qabna. Muuxannoo bakkeewwan garaagaraa irraa arganneen nuti qofaatu biiroo hin qabne. Waldaan kun wanta mataa ofii yoo qabaachuu baate namoonnis maal arganii? ይሄ ማህበር የራሱ የሆነ ነገር የሌለው ከሆነ ነገ የሚመጣው ምን ተስፋይቱ ይምጣ? ገመ ሁባኖ HIV AIDS ቲንጅሩ ገብሶ እረቲ ባልደናን እድሮታ ነሞተ ዱንፋ አፎሻውን ገረገራፊ ኢዶውን ነሞን ጅራን ሁንደቲ ባርሲ ፈሞ አከቀቡ ካኒማኒሞ መሪሲፍቱ ገሬሰኒ ካንታን አደ ምስራቅ ተሾማቲ ዲባን ነሞተ ቫይረሲ HIV AIDS ንቀወማን እረቲ ደቀባ ጅሩ ገዲአና አከይንታኔፊ ነሞን ቫይረስ ቻን ቀበማን ሶዳሂን በርባችፍኔ ፎፍ ዶክስ ዋከይን ቀብኔፊ ነሞተ ፈከኙማ ጋሪ ቀበን ቆፈ እራ ሙጠኑ ፍለቹ ቀቡስ ጀደኒ ጅራኒ ቢሮ ኤጉም ሰፈያናኖ ሐራሪቲ gafatam tun sektaraiti to annofi ittisa HIV kantana addi faria mahammed hojiro gaballa hojjetamin tatamsayne HIV tiqqensun danda amejra jedu HIV addunya irratti ergamu daten waggotan kurnan sadila kofsisu kaniman addi farian tatamsayne virus chaitisuf qodo fudattoni qindominan hojjechu qabus jedani jiro daiman fulduraf abba dabari biyata usanitin matin ilman isani amalafi namusagarin boce guddisu qaba kan jedan addi farian ijollen olmamana hangama nabarum ሳቲ ጅሩን ናሙሰጋሪን ቦጫሙ ቀውስ ጀደኒ ጅሩ ለምኒ ካሚዩ ቆራኖ HIV AIDS ዮታሲሴ ፊለታማደ ካን ጀደን አዴ ፈሪያን ቆራኖን ቦዳ ሀነሞኒ HIV AIDS ዲገይሳኒ ኬሰቲ አርገሜ ቆርቼ ኢሳኒ ሃላን ሆርዶፎ አከቀበኒፍ ሰበባ ዶጎጎሮ ተኡመመኒ ሉቦ ኢሳኒ ደቡን አከይረን ጅራኔስ ኤርጋሳኒቲ ዳውቶ ተኸባጀም ተደኸኛው ዶንገልገለ ኸናቲ ቨራሊሰ ካንታ አፋን ኦሮሞ ተራውለት ቅንዴፈኔ ሲምራንገኝ ኸነፈካታ ዶንገልገለ ኸናቲ ወጅነንቲኒ መሐመድን ቱሬ ኮፕሌና ፋኖሮሞት ዩፈኒ ዋኑ ዳወተኒ ፍለኒ ኸኝ ጉዳዳ አልከንጋሪ